Tole ammallee barataa biraa wajjin wal arginee jirra. Maqaa kee fi daree baratturraa kaastee sistemni digital library haaraa kan mana barumsaa kanatti torban kana dhaabbatee leenjitti fudhattanii jirtanii inni kun akkam bifa kamiin ilaalte? Ciminni isaa maali? Hanqinni isaa maali? Wanti furamuu qabu maalidha? Baay'ee kan immoo siistema kanaan dura ati agartee fi itti fayyadamterra mana barumsaa kanaattis jirurra maal fooyyessee dhufe jettee yaadda? Maqaa keerraa eegali. Galatoomaa, maqaan koo Khalid Bashir jedhama. Anis mana barnoota bultii addaa Dodolaa keessatti barataa kutaa 12ffaati. Sistemni amma mana barnoota keenyatti appilaayi ta'uuf deemu sistemni digital library kun akka leenjiin nu kennamee fi ilaalletti sistema baay'ee bareedaa, sistema asiin dura digital library jirurraa baay'ee fooyya'aa kan ta'edha. Sababni isaas inni tokkoffaan sistemni digital library kun sistema namni hundi dhuunfaadhaan bilbila isaatiin, taabileetiidhaan, PCdhaan akkuma barbaadetti bakkuma barbaadetti kan access gochuu danda'udha. Sistemni duraan ture sistema Ubuntu karaa kompiitaraatiin malee silkii dhuunfaa irratti taabileetii irratti argachuu hin danda'amu ture. Garuu kun faayidaa kana waan kana furuu danda'eera. Inni lammaffaan immoo sistemni kun sistema kaanirraa wanni addatti ta'u karaa baasii malee yookaan baasii xiqqaadhaan waan kana access gochuudha. Baasii malee yoggaa jettu. Baasii malee yoggaa jettu akkam jechuu keeti? Baasii malee yoon jedhu wannaan kun kan hojjetu local access local networkiidhaani. Networkii interneetiin barbaadu. Kana jechuun kiyya mallaqa ofii baasnee interneetiidhaan yookaan doolaara garaagaraa kafallee amma websaayitoonni tokko tokko doolaara nu gaafatu wantoota barnoota access gochuudhaaf doolaara nu gaafatu yookaan yoo xiqqaate immoo interneetiin nu barbaachisa. Garuu wanni kun waan san nu fureera karaa local networkiitiin mana barnootaa keessatti argamuutiin karaa isa salphaa ta'een argachuu dandeenyedha. Garuu chaalenjiin amma mana barnootaa keenya keessatti amma nu mudataa jiru local accessiin kun networkiin kun mana barnootaa keenyatti haala guutuu ta'een waliin gahuu dhabuu isaati. So waan kana immoo akka nu furtaniif gargaarsa isinii barbaanna waan ta'eef gargaarsa keessanii akka nu laattanii fi karaa kanaan barnoota keenyas haala bareedaa ta'een haala ho'aa ta'een akka hordofnu isin gaafata. Tole, digital library kun kitaabaa fi tajaajila dubbisaa qofa kan isiniif dhiyeessudha moo fiichariin addaa yookaan dhiyaannaan addaa kan irratti agartee hin jira? Akkamitti barsiisaan kee si deeggaruu danda'a bakka digital library kanarraani toora kanaan barsiisaan si deeggaruu danda'a moo kontentiin qabiyyeen inni si dhiyeessu immoo maal fa'i? Kitaaba qofadha kan jedhu nu ibsitee yoo dabarta. Kontentiin digital library kaalibirii kana baay'eedha jechuun wide rangeidha. Inni tokkoffaan kitaabota qofa achirraa argachuu gaafilee garaagaraa achirraa argachuu qofa osoo hin taane wanni guddaan barsiisaan barataa isaa haala mijataa ta'een haala ho'aa ta'een barataa isaa karaatti qunnamuu danda'udha. Kaayyoon waan kanaa gara fuulduraatti qormaatas garaagaraa onlaayiniidhaan mana barnootaa keessatti kennudha. Akkuma beekamu gara fuulduraatti amma intiraansiinis qormaanni biyyoolessaa kutaa 12ffaa onlaayiniidhaan kennamuuf deema. So waan kana immoo mana barnootaa keenyatti karaa mana barnootaatiin onlaayinii qormaata garaagaraa yoo qoramne gara fuulduraatiifis ekspiriyaansii nu ta'a. Akkasumas hariiroo barataa fi barsiisaa wajjin jiru karaa kallattiidhaan barsiisaanis barataan karaa kamitti rakkoo qaba. Sabjektii irraa darbee tooppikii kamirratti barataan waan sanii sirnaan hin hojjenne tooppikii kam sirnaan hojjeteera waan jedhu adda baasee waan mul'isuuf barsiisaa fi barataa gidduu hariiroo jiru baay'ee waan cimsuuf waan kun bareeda jechuudha.